السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليون كي هر أنت أنا واي دوبليكيت كونتاكت إنسينغرسي سور أف ديما إن يرو هدو موبايل كين إرتي جتشودا لكوفسي هدو تأتي إن ملأتي جتشودا لكوفسي نتي يرو تكا كوفا سيف غوني هدو تأتي جتشودا شن جهة تأي دبلي تأي نتي ملأتي جتشودا إسا كان أكاميتي إن ديليت غونا كان جتودا هران كنا أبليكيشن تكون قبل ديسني في ديار ديجرا فكينا فكما ما سر أرجو تجير تان كانتي مية ما فكينا فلكوس توك حواسو كونتاكتس كن كيسني قللا أكما أما أرجو تجير تان كانتي جت شورا كون واسيرتي نيرجي تان جري يادا إن إبشني في إن جهاتا مي في أفرجت شورا لكوس جرا lakkoofsa dhibba shanii fi jaatamii fi afur kana jechuudha dabiliidha jiran jechuudha amma lakkoofsi normaalii jechuudha seef ta'e jechuudha meeqa lakkoofsa 200 fi qofa ta'a jechuudha inni kun dilli isaa danuun koppii ta'ee kan jiru jechuudha dabilii ta'ee mobaayilii kan keessa kan jiruudha okay amma mee fakkeenyaaf ol harkiseetiin isin haa agarsiisu amma lakkoofsa kana 27 jechuun jiraa sitti hin argitanii 27 kana 39 kun amma taraa 4 jira jechuudha keessa kun akka argitan kanatti jechuudha isin agarsiisu asitti fakkeenyaaf 39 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
jira. Isa kana akkamitti ofirraa dileet goona kan jedhuudhaaf gabaabumatti maal goona Play Store keenya keessa galla jechuudha. Play Store keenya keessa yeroo gallu maal jettanii barreessitanii okay, asirratti duplicate jettanii barreessitan contacts remove jettanii duplicate contacts remove ka jedhu kana irratti dhoitu achi booda isa kana jechuudha isa jalqabarra jiru kana jechuudha inni kun duraan isa kana namoota hedduu barsiisaa turanii garuu homaa baay'ee hanga sanaa bareedaa miti jechuudha inni normaaliin isa kana jechuudha nama miliyoona tokkotu daawunlood godhatee mee isinittiin garsiisa akka ajaa'ibaa kanatti hojjeta jechuudha dileet godhee akka arguu jirtan kanatti amma haala kanaan. Okay. Gabaabumatti akkam goona ergaa appilikeeshina san daawunlood godhannee amma daawunlood godhadhee waan jiruuf kun asirratti ni argitan jedhee yaada irratti dhooyitan jechuudha. Erga irra dhooyitanii awutomaatikii yeroodhuma jalqabaatii lakkoofsa kompiliit godhee isinii fida jechuudha. Akka amma arguu jirtan kanatti kunuma. Asitti faawwan 330 takka duplicate contacts jechuu jira jechuudha. Reefi 564 jechuudha. Maali jechuudha kun lakkoofsi 331 kun lakkoofsa dabilii jira jechuudha. Lakkoofsi laan mobaayilii irraa qabu caalee jira jechuudha. Duplicateen kun jechuudha kan dabilii ta'ee jira jechuudha. Isa kana akkamitti ofirraa balleessina kan jedhuuf amma akkuma argitan kanatti okee gochuu qofa jechuudha akka nurraa eegamutti bakka kan inni argitan jedhee yaada okee goone jechuudha. Hordofaa asirratti erga okee goone asirratti ni argitaniin jedhee yaadaa kuno raayitu godhatee jira jechuudha warroonni duplikeetti warroonni dabiliidhaan jiran akka argitan kanatti kun amma warri raayit ta'e kun jechuudha kun asitti raayitti ni argitanii jarri kun hundinuuyyoo warra dabiliidha jechuudha isa kana gabaabuma maal goonaa asitti show all ka jedhu kana jira asitti ammoo story by name jedha. Nu maal goona delete selected bakka jedhu kana jechuudha warra selected warra raayitiin irratti delete godhiinu jechuu jira jechuudha isa kanatu hin gabaabumatti inni isa kanatu hin maal nu gaafata confirm delete are you sure to process it jedha kanaafu gabaabuma maal jennaan yes jennaan jechuudha asitti ni argitan jedhee yaadaa yes kunu asitti bakka kana yes jettaniini haala kanaan delete gochuu eegala jechuudha. Reefi 564 jira mee booddee hogguu isa kana keessa riimuuf godhe isin garsiisuuf duuba deebi'e inshaallah
ابلكيشن باي توكو اتين جامد دنجرين ابدي كبان كمتاك ياتت ابلكيشن باي سين فيدو هدو اساتين ارغاتوري باي اككناتي غاريمتي كون كلتي دمان وانت دبل موبايل كان كيسات غوت مان غوت تديليت غوريچو كيزاو كان قفور رجيريچو ارغو لتايسني بيرسنت 40 دي رغاي جرا دب سديف سودمي توكو تشلو كوس كان هوندا سا كيسابا سو في ديميچو Okay, hala kanan akam argu jirtan kanat deleted these contacts and saved in storage SD card nanje chujira yes nanje chura gababu mat. Okay, me amma delete go ne jirra u duba debine ha ila lu je chura. Contact ke ni kaisa galle ila la. Refi dibbashani fi meka jirra sin injere dibbashani jata mi afur argine je chura. Okay. kunoo amma akka arguu jirtan kanatti asitti maaltu isin mul'ata lakkoofsa 233 qofa jechuudha lakkoofsi normaaliin mobaayila kiyyarra jiru jechuudha kanaaf gabaabumatti haala kanaan jechuudha sirreeffachuu dandeenya maashaallaa baay'ee namatti tola kunoo amma asitti lakkoofsi 39 kunoo lakkoofsa tokko qofaatu jira jechuudha 27 lakkoofsa tokko qofaatu jira jechuudha ni argitan jedhee yaadaa kunoo asitti lakkoofsa 76 tokko qofaa 34 tokko qofa injiriya chura dabili ya kadra sambe khuno ilala hundi sa gar gar chura la kosu kun warra tokko tokko ko fasse fe ke sette je chura kana fo bolion ki ya hala kana sirre fachuni dande sani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh share wal fi kuda namote du kan wa e kana ga fatan heddo jira akata isa ammo akata aniti gore tartib kana sirre ti video kana da wornan akka hojjetan abdin qaba nagat afturasin injira ga video brati wallar kanati